Fakkaatee adda baafte. Sobduun biyya naalle ijayyuun fuutu mataaf fellaan jedhee dhibee malee soba ishee baaftee galanni siifatu. Waldaan kee dhiiga Kiristoos irra dhaabbattee si haa galatu. Haleluuyaa. Sabni dukkana keessa jiru gara ifaatti bahe. Ukkaamsaa keessa kan jiru iddootti maqaa kee afaan banee waaqeffatu argate. Maqaan kee ulfaatu. Waaqumti kee ulfaatu. Biyya kanaaf ammas xiggii gara naatti waldaa akka ijaarte xiggii gara sittis waldaa biraa ijaarte. Waldaa Beetel Makaana Yesuus callee akka lakkoofsa lammaffaaf si kadhanna. Maqaa gooftaa Yesuusiin dafii lafatti kenna. Dafii ijaarsa jalqabsiisa. Gara nannaanitti walduma Beetel barbaanna. Gara Maawucaa Goleerra walduma Beetel barbaanna. Sabiyoon si barbaada si jaallata jibba kee hin qabu. Ukkaamamee jira. Qabeenya qabda, lafa qabda, nama qabda, maaltu si dhibe? Illuminaatiin namaaf mukaaf baala ishee walitti gumna hin sobu warri illuminaatii jedhan. Nuyi warra illuminaatii gumuudha. Halleluuyaa. Lafa jalaan gumna. Qilleensa irraan gumna. Lafa isaan jiran hundaatii isaan gumna. Mootummaa kee babal'ifna. Halleluuyaa. Maqaa Yesuus Kiristoos jedhamu waldaan kee waldaa isheen dhiiga Kiristoos irra dhaabbatte biyya kana hagguutu. Akka asiin kara Maawucaa kana kara Naawwirritti karaa baasu kana akka qabde kara Loomaatti baasus nuu qabi. Kara Diillaatti baasus nuu qabi. Kara Gullisootti baasus nuu qabi. Waldoonni kun ofima isaaniitii biyya kana keessatti sabakaa ta'an. Presbiteriyaa ta'an. Lafaraa wada laba gabaraa wada. Achi kusaayilaa waammatanii Loomaadhaa waammatanii garanaa garasii waammatanii biyya kana keessatti sinoodosiyaa ta'an. Hallelujah. Amen. Waaqayyo kana hin godha. Amen. Waaqayyo kana hin godha. Amen. Hallelujah. Amen. Zalavara wadala bagabia. Amen. Amen. Galanni bulfinni Waaqayyo fata'u. Amen. Waldaa loluun abiddaan taphachuudha. Waldaa wajjin wal loluun arraba abidda Waaqayyo wajjin taphachuudha. Nama lolla se'anii warri waldaa lolan habaqee abidda buutee ta'u. Waaqayyo immoo amma yeroo ammaa kanatti abidda gadi roobsu araara roobsaa jira bara araaraa waan ta'eef. Abiddi inni roobsu isa waldaa ijaaru. Isa nama balleessu miti. Jalloota kanaaf araara roobsan. Balballi araaraa garuu kan bara baraa miti guyyaatti cufamu qaba. Guyyaan itti balballi araaraa cufamu otoo hin ga'in yoo qalbii diddiirratan yoo Waaqayyotti araaraman hin fayyu. Sanan taane taanaan garuu guyyaa isa dhumaatti abiddasuma dhugumaan gubachuuf jiru. Warra abiddaan taphatuuf hin gaddinaaf nuti. Warri qulqulluun immoo hojiitti jira. Isin hojjettoonni isaa warri lafa kana otuu maashiniin dhaabatu harka keessanii warri lafa kana qomfortan Waaqayyo duratti harka hojii hojjetee hin ciccinne harka bara baraan jiraatu dhanna bara baraan jiraatu ol baatanii fudhachuuf jiru. Amen. Dhanni keessan inni amma lafa kana irratti ciccite kun hin geddarama. Amen. Nuti hin geddarama malee bandoodhamee barreeffamee jira. Amen. Hallelujah. Amen. Nagadhumaan adeemne uffachuuf jirtu. Amen. Dhannan ciccinne. Amen. Dhannan dafqine. Amen. Dhannan madoofne. Amen. Dhannan ergamoota waaqarraa. Amen. Yesuus Kiristoos isa boolla du'aa keessaa du'a injifatee ka'e. Amen. Lafee deebi'ee hin bosofne. Amen. Foon hin ciccinne uffachuuf jirtu. Amen. Kanaaf bagaarsaa gootan ishee kan. Amen. Amen. Sibiilli garas dhaabbatee kan isin hojjechiise kun carraasaa gube. Isin garuu asii isa ciccitu kana dabarsitanii kennitanii isan ciccindeen bakka buufattan. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bilukeetiin isaa eebbifamu. Amen. Biyyoon isaa eebbifamu. Amen. Namoonni guutamuu dhufan. Amen. Dibamuu dhufan. Amen. Dibata barbaacha dhufan. Amen. Ayyaana barbaacha dhufan. Amen. Burqaa raajotaa haa ta'u. Amen. Burqaa faarfattootaa haa ta'u. Amen. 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 Gargaarsa humna namaa. Amen. Gargaarsa qabeenyaa. Amen. Gargaarsa hundumaa. Amen. Argachuuf garanatti harkaa bal'isan. Amen. Biyyoon isaa haa dibamu. Amen. Bilukeetiin isaa haa dibamu. Amen. Warra hojjetan haa dibaman. Amen. Maqaa Yesuusiin haa ta'u. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Maal bolqiidha malee.